Manuma kana naalixu wanta natti haguugametu narraa ol ka'e. Dhugaa Waaqayyoo narraa ol Waaqayyoof haa ka'e. galatu. Midhaan nan nyaadha bishaan nan dhuga. Ameen. Galateeffadhaafi. Ameen. Galateeffadhaafi. Ilaalaa. Midhaan natti mi'aaye bishaan natti mi'aaye. Galateeffattaniifi Waaqayyoon dhugaadha. Sakka kanatti Waaqayyo seenaa namaa geddaru. Waaqayyoof haa galatu. Amma ergasii jijjiirami guddaan jira. Midhaan nyaattan, bishaan dhugdan. Kan hin nyaatin ala takkaa foon hin nyaanne takkaa waan waxii hin jedhu hin beeku. Amma ergasii nyaattan. Amma nan nyaadhe nan dhuge. Waaqayyoof haa galatu. Dhugaa- Ameen. dhugaa- dhugaa. Ilillee cibcabaadhaan mee dhuguma sitti makaraa keessa dhugumaan. Maqaan keessan eenyudha? Eessarraa dhuftanii? Maqaan koo immoo iddoo ishii bantiin jedhama. As obboleessa mucaa koo biran jira. Iddoo kana. Ee, Iddoo kana hin beektan. Ani hin beeku. Isaantu isin fide. Isaantu na fide. Ishi. Waldaan as gara olii kana jira. Kaa'amee maammanaan jette haadha manaa dhala kooti. Ani ollee dhaqee hin beeku waldaan achi jira. Kaa'amee naqnaa jettee na fidde. Mucaan isaaniis immoo garaa kana caakkaa bahuufii dida waan isaan beeku. Mucaa koo kanas chumaan hin qarachiisaa jettee na fiddee dhufte. Akkuma tasaa. Ee, akkuma tasaa. Ishi. Kaleessan dhufe. Makiinaa keena kaa'anii mucaa koo na fide. Mana marfees iddoon ani hin dhaqiin hin jiru. Ganzaba isaan hin baasiin hin jiru. Ani fayyaa hin qabu. Midhaan jira ijoollee kooti. Irbaata laadhu. Wanti keessa keessanii miirri isinitti dhaga'amu miirri dhukkubaa utuu asitti hin fayyin dura maaltu isin dhukkuba ture keessa keessanii? Madaa laphee kanatu nama daa'e. Isin madaa'e. Ee, nama daa'e. Mar'imaan koos nama daa'e. Yoon buna dhuge na gubaa. Yoon bishaan nan dhugadheen cabbaa. Bishaan dhugee dheeboon ba'u. Midhaan nyaadhee beelan ba'u. Bunan dhugu fooliin bunaa natti hin tolu. Fooliin waxii qullubbiin natti hin tolu. Funyaan qabadheen mana jala bahee taa'a malee. Iddoo kanatti Ee, maaltu iddoo isinii ta'e lafa kanarratti? Innaan mana kana lixu Ishi. manuma kana lixe malee waan tokko hin dubbanne. Ijji koo jaamaadha, gurri koo duudaadha. Ishi. Ofumaan isaan malaaleen dhufe dhugaadha. Manuma kana naa lixu wanta natti haguugametu narraa ol ka'e. Dhugaa Waaqayyoo narraa ol Waaqayyoof haa ka'e. galatu. Midhaan nan nyaadha bishaan nan dhuga. Ameen. Galateeffadhaafi. Ameen. Galateeffadhaafi. Ilaalaa. Midhaan natti mi'aaye bishaan natti mi'aaye. Galateeffattaniifi Waaqayyoon dhugaadha. Sakka kanatti Waaqayyo seenaa namaa geddaru. Waaqayyoof haa galatu. Amma ergasii jijjiirami guddaan jira. Midhaan nyaattan, Ee, bishaan dhugdan. Kan hin nyaatin ala takkaa foon hin nyaanne takkaa waan waxii hin jedhu hin beeku. Amma ergasii nyaattan. Amma nan nyaadhe nan dhuge. Waaqayyoof haa galatu. Dhugaa- Ameen. dhugaa- dhugaa. Ilillee cibcabaadhaan mee dhuguma sitti makaraa keessa dhugumaan. Asuma kee fiiga dhugdi koo abidda. Mar'imaan koo abidda. Waan tokko na keessa iddoon fudhadhu hin qabu fayyaadha jedhe. Mana kana iddan seene immoo dhiigni koola dhiiga namaa godhate. Ilaalaa. Dhugaa rabbi ila. Bifti Ilaalaa. koola. Bifti koo bifa namaa Eh? ta'e. Inni natti hadhaa'e natti mi'aaye. Inni natti hadhaa'e natti mi'aaye. Inni na jibbisiise natti mi'aaye hundisaayyuu. Hundisaayyuu. Galateeffadhaafi, galateeffadhaafi, galateeffadhaafi. Galateeffadhaafi. Waa'ee rakkinaa isa rakkatee beekutu beeka. Waa'ee dhukkubaa isa dhukkubsatee beekutu beeka. Kanaafi bara baraan isinitti hin deebiin. Ameen. Wayyaa. Akkuma fayyitan kanatti bara baraan bissii galataa baachaa hafaa. Asuma galtoota dubbatti. Eebbifamaa, eebbifamaa, eebbifamaa nagaadhaan nagaa. Manala